mana saatille deddeebinee mana isaallee barbaadaa ture. Dhaabuma yaafitatu. Silaanni kun amma. Bar gurbaan kun duraan icciitiin haa imeejansida uutaa'aa jee. Akkaataa gartee ani itti qabamu kan kanummaan na godhe isaa beekadhu. Maalirra na godhe waan irra inni Booda gee gurbaan kun dhage ammallee haqa imaan jiru. Mee maal imaan jiru? Obsimee. Obsimaali waan ta'eef beekamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya manga gaarii Ormaan Oromoodhaa maaliif gaareefuun tan akkumaan gartee Nasruun foolisa fiduu kutee isiniin jettiin ka foolisa akka inni finne maaliif akka aadaa teenyaa fitannaa jeetiin Nasruun deebisee fide jeetiin ka wanni isin seene akkasi kun Nasruun fideetiin jira. Nasruun qottol seen. Qottol seen. Qottol. Bar waan dandeessuu miti wala jechuun dhageessifin ma waliin dandeenye hin jirtu beekamu. Waliin danda'amne ilma hin jirtu. Maaliif wanni hundinuu dhukkuba kanaawu rabbiin beekadhu dhukkuba buuseetuma duraan jala buusee beekadhu. Kanumaafuu namni wal dhageenyaan waan jiraasan himnaan garaa baqa islaan beekadhu dubbiin wannummaan feetee beekadhu numa tolti malee hin baddu beekte. Yaa shaafatan hammachaa ta'uu deemte wanni hammachaa deemtu jirtu maaliif hammaachuu ta dhageessifin ma innis kun bira jiraame abbaa fitti ammeessa. Maaliif dhuga waan kana beekadhu taate isaan harka achi janis as janis kuni waan keessa jiran namni tokko fakkeenyaaf waan nama gidduu dhufeef kanumaafu waan jiraa guutu akkanatti yoo nu himte irra wayyaadha akkasumatti mee hojjettoota keedifama gaafachaatuma maaliif tasgabbaa'idhaan walitti haa dubbannu maaliif Nasruun dhuga abbaan dhimmaatu alhamdulillah rabbil alamin naa mul'atte jeeti dhuga mul'achuu jechuun namni namarra marka seene mijoon tullee harkallee seenne kanumaafu amma immoo nama gartee dhimma kana gartee waliin raawwateetu asuma bira jiraamire kanumaafu meetis waan isa kanarra gartee inni kun beekadhu wani gizeen haasaisu waan kana hundaa hojjetu jechuu jira akkasumatti maaliif hordoftoota keenya jarri kuni wajjin nyaachaa turan walitti maasini warra biyyaati dhugatu maashii teenyallee wajjin jarri kun hundinuu jarri sadeenu wajjin nyaachaa turanii akkasuma jechuu maaliif inni kunilleen haasoo tokko kaniin biraan qabu nin dubbada kanin je reefun tana khayna fani dorke jira duga kuma Oromoon jette haso baal orkan male galan dorkani jeni kharuma fu haso samme hasira nin dubbada je barees khaynya me wolmanu kada gefannu ta mette mafi akala la lamma inni khanna imbe kuje khanna wa takalle wan kanna khaysan annaku je amma duras dage dugai motatin bana gafa Atis gas kesa guarmo jirtu ni male. Lagi apa dulu? Pada dulu kita ni gamma terdubbaju di dia mire. Amma terfirah bebagai salah. Nam bagai sih. Halal. Dubban ni birayo ni fi gara dosa ni duti jani. Dubbi yo gara dosa ni tolti jani. Kharmatura achi dem tibi yo duga walit tim ne. Atis amma duga si mudah jechuudha. Gafa diotis ni nama dete turteti. Amma gafa dioda ane oso wal kubakabne. Dumashi hiikeetiin jira wal qubaa hin qabnu waan hin jibbu qabda jeetiti akkaan dhalaa fiduuf godhee mire dhimma keessa hin beeyne dasiin tunillee akkatti baatillee qubaan qabu gaafa sanii wal qubaa hin qabnu bakka biraarraa hin dhufe jechuun hoggaasan sanii na yaamee akkaan dhalaa fiduuf na godhe. Waan ajaa'ibaati immoo waan ajaa'ibaati isinummaanuu waan ajaa'ibaati. Ani maali dhimma haasoo kan meeqa Dage, me asirratti me bakka nyambe haasoo saban. Amma dhimma isaanii dhimma hamaa ta'uu eegaan beekee booda dhufeetiin dumaashii dhiifama gaafadhee akkasitti gara dumaashii deebi'ee jechuudha. Dumaashii jechuudhaan fakkeenyaaf akka gartee badummaa sanduuqa keessa turtee dumaashii tanallee akkasiin sitti artees birraa beekteeti dhiifama gaafattee jarri kun har'an jiran jechuudhaan. Karena suruh dia bite, ilmu tanah wajib berbada fana buut itu. Amman tanah ilmu tanah ugan wajib berbada fana buut itu. Mana satu le debine, mana satu berbada tu. Apa me afida tu? Selain itu amma. Bar gurbaan kun duraan icciitiin haa imeejansida uutaa'aa jee. Ani duraan mau gaafa. Kennaan sida uutaa'a bakka dalagaa ta'etillee maallaqaan nama nyaachisee si barbaadu jira jeebban. Osoo akkasii eeyinu isaa gartee as dhufee dastuufaa wajjinuu viidiyoo mare. Ana bakka dalagaa jiru ilmoon tiyya fuudhamte beekatu. Waan ajaa'ibaati yaa. Amma silaa shaafii amma isaa haasa'u jirallee. Dhugaa. Dhiibbaan narratti oofuu jiran isaan hundinuu. Dhiibbaan isaan narratti oofuu jiran. Waan an keessa hin jirretti dhiibbaan godhu jiraniif an ilmoo gartee daa'ima Nasruudhaatis fuudhee hin beeku. Daa'ima Nasruu duraas gurbaan kun gartee
amma aliin gartee ka isaaf gartee alii nasruudhaaf ragaa baajuu kunis dhiibbaadhaan irratti ofu jira muduraas dhaadannaadhaan natti gaggeessu jira maaliif akkuma gartee naaf nasruun itti ol lollu akkaataa gartee ani itti qabamu kan kanummaan na godhe isaaf eeggadhu maalirran na godha waan irran inni booda gee gurbaan kun dhage ammallee haqa imaan jiru mee maal imaan jiru mee dhaggeeffadhu obsime obsi maali waan takka beekamu wanni kun almoonni siyaskaa'ee wanni siyaskaa'ee maaliif akkana suuraa kanallee irratti gabbeessu jechuuf beekamu. Hayyee ammaan tana gurbaan kun dhage jirtu kun kala waliin ufitu jiru isa. Mee shaabi obsi abbar gaamma siin na deebisu akkanami ansilaan deebuu baadde kudoma akkaan isa nyaachisuun beeytaa mana dhuga niin beeka hidhaa illee bahu akkasii mire haasoo inni amma deemu jiru kun haasoo waarii yeroo ta'a. Laa haasoo miti haasoo fakkaan bara haasoo kana beekadhu waa irraa fudhatu jira amma dhageessi firma asirratti dhage dhugoonni dubbannu muka jibasa namni kun beekadhu dhugaa wal jirtu walitti himeetuma fayyaa wal jirti himaa beekadhu dumaashiin tajaajilu maal asiin jette. Wanni dumaashiin jettees takkallee nutan nasruun juubitan inni juus. Hayyoo dumaashiin kijibbee inni kijiba. Kijiba dhiibban irratti oofu. Dhuga isillee jibbasee kana qabdee akkamiji kennaan kun nama umrii amata 18 oliiti nama guddaadha kennaan. Anni rakkoo kennaan ammaan tana boo wanni asaana dhage wanni asaana waan biraatii miti gurbaan kun kaayinaadha gurbaan kun malaammaltummaa nurratti oofu jira jechuudha malaammaltummaa inni nurratti oofu jiru kana baasisuutu yoo kadhadhabdu taate atis nu duudhaa baata. Wanni gartee askara barbaadu wanni askara booda keessa wanni askara deemtee dhugaadha amma nasruun askara wanni bituu deemuuf ana moo nama biraatidha. Anumaaf bituu deema nasruun jechuun fakkeenyaaf eenyu qabnee finne. Asii miti fira kennaatiif nama kennaa beekullee qabuu danda'a. Haadha keetii mee dhaabbadhu qabadhu maal dubba maaf deemu jira. Shaafi mee fakkeenyaaf maal irratti foolisiin fidame. Wanni asirra fiduuf fakkeenyaaf amma as dhufeetiin as gaafadhee asirraa dadhabe. Waan takka haasoo qarra dhageessi filma dumaashiin dhufte dumaashiin hojjechuu jirta. Inni kun akkasii dubbate hojjechuu jirta. Haqarratti sigalee fakkeenyaaf asirratti odoo nuti sigarannee si dadhabnu eebbikan nuti dadhabnetti maal nama kun dhiigni nama wal balleessuudha yoo fakkeenyaaf mootummaa ijaamanii mootummaa kun obboleessa keenya beekamu nagaan nuti jirtaami. Ani haqarratti hin du'a ilmoo isaa fuudhee hin beeku ka fuudhee kennaarraa dhaqee fudhachuudha qaba yootiin foolisiin kadiiri fidaa kajuu taate. haa deemee fitumaa gadi hin dhiifne immoo maal godhan foolisiinan. Sabbalee isa nama nama dhagoon bareeddu bara. Nama dhagoon bareeddu. Sabootiin kun koo akkamii dhagaadhaatiin kun. Dhagaadhaatiin kun. Yakkaan hin hojjetin dirqamaan na fudhachiisanii. Yakkaan hin hojjetini. Yakkaan hojjoo silaa hojjechuu baatte maaltu si fida maaltu si barbaada. Booshaa fi dhageessa. Bara dirqamaan qabanii na fidanii. Dhageessi fidima. Obboleessa keetii obboleessa kee eenyu sii bara. Ati waan kana obboleessa kee kana yoo hammattee ifiif jaamalee tana deebisi jaartii ta'e fayyatus siif galchineetteeni afaan toluu qabdamoo asuma nasruu dura dhaabbattee deemee haafitu jechuun maal jechuudha. Kennaa deemanii fiduu qaban malee ani wannummaan na barbaadaniif maali ani amma yoomee ati yetan arrarraa na qaban tanaa'u ni qabalan dirqaman naa qabalu. Obboleessa isaati akka lubbuun fedhe duraanuu wajjin jiraatan isaan wajjin jiraatan. Dhugaan su dubbadaan obboleessa keeti beete dhugaan su dubbadaan maaliif waan namni joosaan sumaanicha badiira jirta obboleessa kiyya. Otoo gartee dubbiin bakka malee hin deemne obboleessa keetii irratti dawaladhu obboleessa keetiin jaartii ta'uu barbaaddees jaartis akka barbaachisu gartee haqa siitiif dhageessi fi nima hin beekuun akka eessaa hanga gootanii sii galchina akkanaa ani kennaa duraan deebitan turre shaaskaa jechuun atu bukkuma shaabi amma dura maal jechaa turte kennaa duraan du'aa kennaa tuqanii jechaan turre ol baatellee nadhaan jechaan turre ati. Sanguu yeroo roon isarra dhuftee waluban ali. Duuba akka laal boo gurbaa kana meeqa akka karaa inni deebiin. Duuba asirratti maaliif inni singidduu taatu waan. Boo gurbaan kun maaliif inni singidduu taatu. Akka isaatiif ani hin gaafatamu baay'inummaan abbaan akkasan dalagaa. Arraas boruus dhagaan komaandaa adda dhagaa obboleessa. Hoggaatu qabeen. Komaandaa adda odoo nan jiru nasruun kunis waan malee sirratti raawwatu laakiin immoo ta'e haasofnee taasoo jirtu. Haasofnee taasoo jirtu. Haasofnee taasoo jirtu. Onnee kana jechuudha nasruu qabdee fuutee obboleessa kiyya ibiddatti oofuutee amta malee tolatti onnee ta'uuf jirtu hin jirtu. Yaa obboleessa arraatu baay'ee kanaan sirreeffatu.
namni waa belleessu arraatuma kana waa tolchuu arraatuma kana arraata kana sirreeffatu gurbaa jechuun ma kabajaadhaan kabajoolli kennaafi qabdee fuutee sirrii deebisee jechuun Dhagummaan kun karaa malee yaadu jiranii isaanuma kanaaf faamsisuudha qabdu osoo nabichaa gaafachuun ta'in ani abbaa harka beeksisuudha qabdu. maal na beeksime maal na ibsa. Wanti inni si ibsu akka gartee ilmoo ta'e kennaan fuudhe akka kadiin fuudhin siif ibsu. Akka kennaan fuudhaan hin beeku. Wanni inni si qabeef siifi inni obboleeyyani firumma qabdanii ilmoo san fuudhu abbaan mala dheessi. Dhagee shaabii. Ammas ilmoo kennaan barbaadu barane kan si qabu. Kennaan adeemaa qabu amma namni ilmoo ta'e fuudhe asoo ati mana kanaan baatu. Mana geessifin himaa. Mana kanaan baatu ammaa booda. Asirratti ani galaatu kabajaati jaamsi dhiise. Geessifin himaa. Dhugaadha ilmoon namni ilmoo irraa batte alhamdulillah rabbil alamin nasruun na kabajeeti kana taa'u jira haa ta'u laakiin ta'e waan takkaas sumattiin himaa. Ilmoo nasruudha asii fi kannaan garaagarummaan qabdanii isin lamaan tokkuma siifi nasruu isa dhiisi saayimni keetu yoo waan takka balleesse akkuma natti balleessiteeti. Dirqama saayiba saasan qabamteetuma saayimni saasan immoo maaliif namni tokko eega wajjin nyaatatti obboleeyyanii halli tokko olii godhuun barbaachisaadha. Kun immoo obboleessa keeti obboleessa kee rakkoo keetii jirtanaas waa hundaa itti ibsattee fiyyaa ammachuu eenyu qabdi sekantii arraas boruus siin Kalas arraas boruus dhageessanii maa obboleessa fiyyaa ammachuu qabdi. Fiyyaa mukannaadhaa miti immoo kennaa abbaan gartee dhimmarraa qabu deemee barbaaduu qaba. Namni dhagee ana malees ni jira. Ana malees ni jira. Namnummaan biraatu wajjin dhufne haasoo kana maaliif hordoftoonni keenya illee ni harkanii inni kun maal haasoo jiranii kanumaafuu nasruun kun hangam takka nama cimee hangam takka nama hubannaa qabu namni silaa nasruun ta'een as keessatti irraan tana waamee hojjete silaa haasoo gartee adda haasoo jiru deebiyaa muka deemaa reemti kishoo jechuudha. Kabajummaan tanaachuu numaa nafne nasruu keenya ammallee rabbi obsa siyaa kana. Rabbi obsa siyaa kana waa hundaafuu ani wanni siin jiru waan biraatii miti obboleessa kee obboleessa keetti ta'u obboleessa kee. Akka inni si dhalaa.